Ashama harka fuunee jirraa jirtu jenne kabajamtoota hordoftoota keenya nagaan keenya bakka jirtan hundatti sinaa qaqqabu jecha igaarraa sagantaa tokko qabanneeti kan isin dhiyaanne sagantaa keenya karaa milkoo show ittiin isin darbu egaa yerootti waan argannee fi akkasumas immootu oduulee haaraa tokko kan isin dhiyeessinu akkuma waadaa isiniif galle immootu ammas waan tokko qabannee isin dhiyaanne nu faana turaan affeerraa keenya. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenyaa kan ammaaf qabannee isinii dhiyaanne egaa dhimmoota lamarratti kan xiyyeeffannedha. Dhimmoonni kun dhimmoota mootummaa Itiyoophiyaatiin wal qabatanii fi aangoo xumuruu muummicha ministeera Itiyoophiyaa Abiyyi Ahmadii fi akkasumas immootu kaabinoota isaati. Egaa namoonni baay'een miira itti dhagahame mootummaan kun aangoo isaa xumureera. Kana booda immootu aangoon uummataaf biyyaaf kan jedhu irratti miira isaanii karaa social media hawaasummaatiin ibsachuun isaa beekame. Egaa mootummaan Itiyoophiyaa bara aangoo isaa guyyaa kaleessaa halkan walakkatti akka xumuree fi akkasumas immootu akka gaggeessummaa isaa raawwate tuyyuu akka heera biyyattii uummattoonni Itiyoophiyaa tumatanitti kan ibsuu ragaan argame akkasitti nuuf eereera. Egaa nutis kanuma sababeeffachuudhaan guyyaadhaa xalaayaan Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa fi Shamsaddiin Xaahan mana hidhaa irraa erganiin kan ilma obbo Baqqalaa Garbaa yookaan Saamu'eel Baqqalaatiin yeroo ammaa kanatti fuula sooshaal miidiyaa hawaasummaa irraa argannee akka armaan gadii kanatti isiniif dhiyeessina. Xalaayaa Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa fi Shamsaddiin Xaahan mana hidhaa irraa ergan. Dhimmichi hidhaatii hiikamuu ilaallata. Himata nutti dhiyaateerraa akka hubannetti kan nuti mana hidhaa jirru ummata mootummaa irratti kakaastanii jedhamneeti. Hooggantoota fi miseensota paartii mormituu waan taaneef seerri fi heerri akka kabajamu umriin mootummaa akka heera biyyattitti kan daangeffamee akka ta'uu fi qabsaa turreerra. Har'as qabsaa jirra. Boris qabsoon itti fufa. Mootummaan ummata nurratti kaastanii jedhee nu himate kun umrii fi aangoon isaa har'a akka dhumatu heerri ummattoonni biyya kanaa karaa bakka bu'oota isaanii raggaasanii sirritti ni ibsa. Kanaaf mootummaan kun ilaalcha seeran ala yookaan immootu karaa dogongoraatiin ummata kana bulchuudhaaf kan deemoo ta'u karaa ittiin aangoo dheereffatu hin qabu. Kana waan ta'eef har'aa jalqabee mootummaan imaanaa yookaan immootu baalaadaraa mangistiin dhaabbatu keessatti akka hirmaannuuf manni sirreessaa akka nu hiiku kabajaan isin gaafanna jechuudhaan hidhamtoonni siyaasaa gameeyyoonni kun kan biroos of keessatti hammatanii xalaayaa kana barreessanii ergaanuuf erganii jiru. Nutis immoo akka kanatti isiniif dhiyeessineerra. Inni itti aanu immootu dhimmuma kana wal qabatee addi bilisa baasaa Tigraay yookaan immootu TPLF miseensota isaa muudama siyaasaa mootummaa federaalaatii sadarkaa garaa garaa irra turan itti gaafatamummaan isaanii gadhiisanii akka ba'an ajaju miseensi koree hojii raawwachiistuu TPLF obbo Geetaachoo Raddaa BBCtti himaniiru. Egaa nutis BBC sababeeffannee akka armaan gaditti hidha yookaan immootu tartiibaa fi akkasumas immootu haasaa guutuu obbo Geetaachoo Raddaa karmaan gadii kanatti isiniif dhiyeessina. Obbo Geetaachoon barri aangoo paarlama Itiyoophiyaa kaleessa akka xumuramee eeruun mootummaan paarlamaan sun ijaare fi kaabinoonni filataman waggaa 5 ta'uusaa dubbatan. Kana waan ta'eef sirna baniinsa waloo mana marii bakka bu'oota uummataa fi mana marii federeeshinii paarlamaa 5ffaa kan waggaa 6ffaa irratti bakka bu'oonni naannoo Tigraay akka hin hirmaanne obbo Geetaachoo Raddaa mirkaneessaniiru kan jedhe immoo BBC'n waan odeeffaterraa. Akka amantaa keenyatti yeroon hojii miseensota paarlamaa waggaa 5f uummataan filatamanii kaleessa halkan walakkaa xumurameera. Walgahii har'a waamame jedhame akkuma nama kaanii calliseetuma kan wal waaman yoo ta'e malee aangoo seera qabeessa hin qabu jedhan. Obbo Geetaachoon Tigraay bakka bu'oota ishii ni ergiti moo ni dhiisti jedhee BBC'n gaafate deebii akkasii deebiseef. Tigraay bakka bu'oota ishii hin ergitu isaan qofa osoo hin taane muudama kamiyyuu
TPLF bakka bu'an hundi akka bahan taasifameera jedhan. Hariiroo mootummaa federaalaa waliin qabdan akkam taatu jedhanii gaafataman. Ministeerri muummee itti aanaa isaanii kaabinoota isaanii paarlaamas ta'e manni marii federeeshinii yeroon aangoo isaanii seera qabeessa ta'e yookaan halkan dilbataa xumurame waan ta'eef hariiroo homaa akka hin qabaanne jennee hin yaannu jedha obbo Geetaachoo Raddaa. Biyyaa fi mootummaa adda baasuu qabna kan jedhu obbo Geetaachoo Raddaa diigameera kan jennu kaabinee ministeera muummee gaggeeffamuudha. Mana marii federeeshinii naannolee akka bakka buufamedha. Waggaa 5 kan filatame paarlaamaan diigameera kan jenne malee biyyi diigameera jechuu miti kan jedhanis achumaan haasaa isaanii keessatti ibsa laatanii dubbataniiru. Kanaan ala qaamoleen haqaa waliin hariiroo keenya itti fufaa jedhan akka Tigraay sadarkaa mana murtii federaalaatti kan ilaalamu jiraannan itti fufuu danda'a jedhan obbo Geetaachoo Raddaa. Tajaajila hawaasummaa kennuu qonnaa fi dhaabbilee kan hojii isaanii itti fufu kan jedhan obbo Geetaachoon raayyaan ittisaa biyya hojii milishaa guyyaan bobba'ee hojjetu hafaa jenne malee nageenya biyya eegsisuudhaan hojii isaanii itti fufuu qabuudhaas jedhaniiru. Dhaabbileen kaan waliin hojii itti fufnaa poolisiin yakka qorachuu hordofuun kan itti fufan tahaa jedhaniiru. Dippiloomaatotnis biyya bakka bu'an waan ta'eef isaanis hojii isaanii itti fufinsan hojjetu jedhaniiru. Hanga mootummaan seera qabeessa ta'e hundaa'utti qaamoleen diigaman jennu kanneen waliin hariiroo hin qabaannu jedhan obbo Geetaachoo Raddaa. Filannoon biyyaalessaa marsaa 6ffaa bara darbe gaggeeffamuuf ture sababa weerara koronaa vaayirasiiti jecha waan hin gaggeeffaminiif hafeera. Bakka bu'oonni naannolee manni marii lamaan keessa jiran hanga filannoon gaggeeffamutti akeekaa turan murtaa'ee ture. Kana hordofuun ammoo naannoo Tigraay koomishinii filannoo qofatti hundeeffachuun filannoo gaggeeffachuu murteessuun fulbaana 9 bara 2020 gaggeeffatee ture. Mootummaan federaalaa ammoo keessattuu mana marii federeeshinii filannoo naannoo Tigraay qofatti gaggeeffate seeraan ala akka ta'ee fi kan fudhatama hin qabnes jedheera jechuun obbo Geetaachoo Raddaa BBC wajjin turtii taasisaniin yaada kana qoodaniiru. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa fi akkasumas immoo dhaggeeffattoota keenyaa egaa qophiin keenya